Baay'ee hin jaaladhu diba. Makkoon tiyya duunaan ni dibatta. Waan makkoon gootu dur gootu hunda godhatta. Laal kun faan qama makkoo tiyyaa fakkaatu. Hii. Abbaa Hayy. abbaa akkasii miti bara. Hayyi arra guyyaa ararraa eegalee. Hayyee Guyyaa ararraa eegalee. hayyee Arra guyyaa ararraa eegalee. hayyee. Laal ni gartaami. Eh. Ansi jechaan akkatti tarsate. Makkoo tiyya ajjeefteeti. Abbaa hin boo'in. Mana kana makkoo tiyyaa wajjin bulaa ture. Abbaa dhiisi. Mucaa kana fidee mucaa abbaan si eegu. Hin jaaladhu ni bara abbaa. Biyyaan baasee. Dhiisi hin boo'in abbaa. Mucuma sanatti hin fidin. Hin fidu ganaa hin fidu. Mucaan farshoo dhugite jee kana arrabsee irratti rabbifne. Maal siin jee? Ha? Abbaa hin boo'in kaa abbaa hin boo'in abbaa hin boo'in. Ay footoo Hin makoo boo'in. footoo makoo Kanaan biyyaa booda harkee kanaan booda bakka hin hinumaa Footoo makoo biyyaa harkee bara. yooma garte. Ati kana hunda dibattee eessa deemuu deemta? Kan takka deemuun deemu. Za'a meeqani osoo mee za'a. Za'aan deemuu gahee bara intalati. Eessuma deemuu deemta? Kana Kan hunda takka deemuun dibattee. deemu bara abbaa. Kana hunda dibattee anuu gaafa dardaraan dibanne. Abbaa akka takka deemuun deemu dhiisa kaa. Akka gooti. Us. Kunoo abbaa as jirti bara. Asii miti abbaa. Eessa? Ashee! Ashee! Eessa? Mana kee moo? Ni qab. Ay, si biraa jira. Ay, Ashee, abbaan mana keetii too? Amma keenya ni hin dhufa, ni hin dhufa. Ni dhufa, ni dhufa. Ni dhufa, ni dhufa. Abdullahi keenya moo? Abbaa hin boo'in bakka. Abdullahi keenya yoomti? Amma nan jiru. Natti himtanii Abdullahi gijee yarate. Kafanitti kaanii amma ni hin dhufa. Abjir. Abbaan kiyya kun maaluma yaaboo na waree. Abjir, abjir. Cinqee kan maal irraa taa'u. Abjir, abjir, abjir. Abdullahi keenya. Baraarriistu hojii nyaanne qorii tokko hojii nyaanne. Taasiyaan dhufa. Allakkiin waan ta'a dhufeeti. Aashee. Guyyaa inni du'ee san dura na yaamti hin jenne. Hayyee akka jedhee san gooti. Manna biraan jira. Hayyee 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 Aashee teenya. Wayi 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 Abdullahi keenya. Abbaa dhiisi kaa bakka. Wayi wayi Abdullahi keenya. Abdullahi du'ee jaa hin dubbatin ati dubbiin sii bira jala. Omeetu sikkii silkii Maamad irra dawwale Maamad faana dhayine naani ati mana kanaa gadi hin bahin ee Hin boo'u. lubbuun booyi booyi naan jette irraa Abdullahi du'e namni tokko du'e. Dhiisi hin boo'ini. Anis ga'ee bara. Eenyurratti si dawwala amma? Maamad kajoo irra baay'ee dawwale. Maammad irratti hin dawwala. Ni dawwala ni nu bara. Maamad reefuun siif hin dawwallaan jee. Akkasii mi? Gurbaa keenyaa du'e moo. Abbaa dhiisi kaa hin boo'ini. Ol ba'i ol ba'i. Ka'ee immoo uffata kanaas qayyaraa Hayyee dhufee abbaa. yaa boo. Dhaggeeffadhu ammaan Yaa boo eegama koonti jiru tokko tokko hin jiru. Firraa as ka'e silkiidha. Abbaan ilmooteetii miti. Eh. Saniifuu ka'e immoo uffata kana sirraa hin qayyaree akkasitti Amma ka'ee deemtaa takka jaa amma sana ka'ee takka deema. gabbuyeetiin dhufaati. Ee Laal ati gurbaa gurbaa abbaan siirii godha. hayyee Gurbaan siirii nu hunda godhee. hayyee. Waap laa bakka takka baxalaq nu godhin. Abbaa hayyee. Asitti hime. Amarraa Gurbaa san booda jala akka maal ija laal? qarattee akka itti lafaa. Abbaa Hay akkumatti ustee gurbaan sana gurbuma san jala dhaabbatte. takkaa eelan Gurbaa deemnee bara. boqotaa san eenyus Antaniin jo. Hmm? Gizeen dhufe. Hayyee. Sirraan TV ilaalaa. Hayyee kaasee. Kana guyyaatti. Akka aashee hin dhufa. Asuma kana eeg. Hayyee. Harree. Nama jennuun beektu nuti dhiis kana. Maali nama jenna? Namni Galgala sa'a meeqa galtu kana? haa jaarsummaa naa nu ba'a. Maalumaa dhufuu abba. Seeni mee ba. Maalitti maal si kanna? Fiddi mee waan isin kan irra nama jabaa dhufu deema. Ayyee. Mee na kan waan irra ibsaa takka mee irra waan nama jabaa dhufe idaan manaaman erge. Ayyee hoo. Mee na kan mee taate biini amma mee kitaaba kanaan laala. Nama jabaa na dhufu deema irra mee du'aayin qeebalamtuudha. Khayri rabbi haa godhu. Idaan manaaman erge. Kunoo kitaabni isin arra namni dhufu jiru kun nama acalloo jabaati beekte. Mee ejersa sanitti bukuri fidi. Nalaatti ishiitti mee arra qeebalamtuudha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kana gabaaboo qeebalamte gabaaboo arra agarre kunoo duruun namni jabaa dhufe arra as deemu jira calloo ishiitiif hoo. سبحان ربك قدر رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد ما ايه Bilbilaa waan hin taane haasa'u jira. هاي هاي Ija keessa na laalee iji jechennaan hin jettu. Wanni akkasiin taati yani wanni akkasiin yoo na bira bee ni beeka waan isa gahu. Barnootaan isa quba qabna wayi cenaa jiru. Barnoota gisee baratee bakka tiyya gee gisuma sani waan inni isarraa eegu ani dhalaaf waan akkana irraa hin eegu. Waan inni balleessu hunda sitti hin himu. Isaan natti himan jeen. Hin jedhu hayi. Qabsiise mati kana qabsiisi. Kanaaf beekaa. Qeebalamtuudha irra dubbiini. Eenyu ala kan dubbate beema keessa baatanii dhiyaate. Seenuun hin jiru siin jaarraan tana. Akkuma isaa kun akkamatti. Dhuftee? Nagaami. Fayyaadha. Kuma jirta? Nagee qabda? Kottu taa'e taa'e taa'e. Taa'e kottu. Kuma jirta? Wallee hedduu si yaade bara. Anoo si yaadee. Maal anoo si yaadee si yaadee bakka cinqadhee abbaa kee taatu mana keessa na cinqaa bakka yeroon isin ana maree kana suuraan dhaqa jeen ture yaadeen ture eessa deemta jee dibata hunda fuudhee lallaalee booyee bakka na cinqee bara baay'ee hedduu ture. Anuu jaarsi kanuma ajaa'iba bar maallaqa kan hundi mana kana jala. Hayee Ati tan barnoota keessa quba qabaate barnoota malee mana hin ta'e. Hayee Mana kan taa'u tokkos suutuma dhabuma kiyya waa'ee mahaa. Qoya kanuma irraa kana bara anis na cinqee mana keessatti taa'ee wayii taate. Awwa meetiraas dina kan irraa haa kaasoo ishi. Mee hootu na bira siqe kaasoo. Kana nurraa. Akka bireeti. Maal dura wallaahi nama yoo taate. Namni akkanuma wal jaalata. Akkamitti kami waliin jaalanne kun? Waan jaalatu. Si yaadee walumaa jaalata. Anjoo akkanuma taate jaalatu tun. Anjoo akkana taate jaalatu tun. Jibbeetiin jira waan fadhuu. Akkamitti qoya kami jaalanne jibbitan taa'ee? Abbaan halkan na guutuu irra faseeti. Bilbila kan akkana godheetu. Waanuma ati naati gootuun saafa. Ana yeroo hunda miseejii buutu bara akka waan ati naa barreessiteetti miseejii silkii gadi egaa oola bara waan ati ibsutti bara. Numa jirta haali. Ati takka hin jenne. Way hedduu si yaadee bara. Inni na cinqan gaa. Qofonneetuma. Waan inni itti hime hin dhagahu. Beeksisa baasii qola. Haadha. Maali garaa ofaan qabbatan darati. Harka waan gabbatu. Gabbadhe hammoo harkas laa. Gartu. Ati hin gabbadhe. Akkuma dheena akkuma. Bakko. Abbaa akkuma maal goona wayi. Ee magana akkuma maal dheena. Dawwali silkii diimee tan. Eenyu? Dawwali. Eenyu hin dawwal? Intala bira nyaata beektaa amma biraa ta'e. Hai maal jennaan abbaa? Isuma biraa hin dhufe ilmaan gabbadhe malee maali waa ta'e kunoo. Hin gartu. Ilmaan gabbadhe bara. Dubbiin kitaabatti ilaala ta'e dhimma kanaa maal dheena. Eessuma abbaa manaa. Kan intala manaa maal dheena? Abbaa. Hai. Wayi. Ajaa'ibni nabbee dhugaatii inni duraanu. Eh? Duraan dhugaan himtu. Akkamitti? Duraan dhugaan himtu dhugaan seensisa. Abbaa maaliin balleessa abbaa isaa kaawee? Hai aduu dhufte harki qallaa ijji qallaa Akkamitti hin gartu? funyaan qallaa gurri qallaa afaan qallaa garaan qofti na gabbata. Ajaa'ibni nabbee. Hai. Abbaa gabbadhe haaduma Aji- kan ta'aniin gabbadhe bal'aasee na gartu abbaa. Abbaa barra. Maaltu godhu godhe? Gabbadhe. Maaltu godhu godhe? Abbaa waan tokko barra. Waan takka hin taane. Maaltu godhu godhe? Numaan gabbadhe abbaa. Gabbina akkanaa jira dhugaan himi dhugaan himi. Numaan gabbadhe abbaa. Inni waan akkana jiru. Waan takka hin taane. Garaa barra, kam- Garaan takka. Garaa kam manaa kamaa manaa kamaa jiru dhugaan itti himi. Dafi kalootu jira. Kaani gabbaan alam. Isbi alamara gabbee jiru. Yeeyyaa. Abbaa ishiin abbaa isaa qaanyiidha. akkas Niin hin iyya jedhin. gabbee gabbee eedii. Yeeyyaa. Hin jedhin akkas hin jedhin qaanyiidha. Seetuma. Maali kun? Hin jedhin kaabba. Deemuutti. Intala ajaa'iba. Abbaa- Gabbee eedii. Yeeyyaa. Abbaanatti hiyyin qo'imee qo'imee tasgabbaa'e qo'i. Ani iyya. Qo'i siin Gabbee eedii iyya. Aalii eedii madda. Hizbii eedii madda. Balaa adii maddi madda. Isin haafitu haadii madda. Jedhin. Haduu ees du'e. Waan Hajii isin hojii. doodhage tasgabbaa'e ammaa kana bakka hundaafuu tasgabbaa'e qo'imee ni yaada mana akamaatti. Ibsa dhageeffadhaadha nagayaadha fayyaadha jirta maal dura wallaahi bakka abbaan kiyya dhagee na raasuu jira mee akkamiin ta'a mee akkamu maan ta'a diiduun ta'anii. Beekamu waan ta'a abbaa kiyya taatu ni lola abbaa kiyya taatu akamaatti geessu naan jeeli si jira mee akkamu waan ta'a. Abbaa kiyya amma abbaa kiyya bira abbaan kiyya akka abbaa kiyya bira dhaqu ammaan tanaan godha jennee bira dheena erga bira dheena booda. Gosoon eeguu eeguu jaansan adirafi adirafi mucaasise kun ofitti wajjuma goonarraa ruusa kana. Yaabta goonarraa. Ati isaa dhufte qoyi. Boonu yoo tanaan bitee dhufee mana. Intala bitatee dhufte. Natti iyyiiti. Ayyee. Abbaan isii jira naan. Ni jira kun horaa fi Jira. Eh. Mana keessa jira. Eh. Ana akka isaa dhaabbadhu. Haadhi mina haasiya. Keessummaa sun. Isuma ani eegu jiru. Aseenani. Otu ni jira. Biyya kana bina. Otu biyya. Seenaa seenaa. Maali boodi? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagaya. Fayyaadha. Abbaa nagaya wallahi fayyuma. Wajjin abbaa. Fayyuma gamna abbaa. Nagaya. Intalti no? Ee. Nagaya. Maali intalti no? Awwa maali jettanii intala fayyaadhi maal? Ee. Lakki abbaa. Ee. Barni numaaf jedhe. Haa iboo fidee Harka jiru. keessa jedhu maaf jedhe. Awwa maali nuti akkana aadaa qabnu. Aadaa ta'e akkana miti. Aadaa ta'e manumasitti dhaynee barbaadanna intala niqaa godhanna. Manumasitti dhaynaa ol nuuf kaasi boo. Mootummaan haadha biyyeetiin bara suma bira dhufee bara abbaa. Osoo waan tanuun dandeen naan hin qabdu turan. Akki kun aadaa keenya miti. Ilmoo taate abbaa atummaa nurraa fixa abbaa. Akkaan Qabaa isaanii kanaafis bira dhufee bara. leenjummaa siin irraa oofe. Intalti baatii meeqa amma? Immoo waa xiqqishuma. Namni abbaan leencaa abbaa wajjin wal ta'eeti waan hundaan deema. Ammaan tana hojiis fidee hin jira ifis ni danda'a. Danda'a isiisi miti. Mucaan mana isaanii dheedhee naqaa godhanna. Ayyee mara Eh? Tataate taate ellattuuyi. Akkamitti taate? Yoo. Eedarsa kiyya kana fuudhi jibaa laga bu'ii fuudhi fidi. Ayyee. Mana ni dhayna. Ayyee ayyee. Mukaan zamani. Jarjarmaan isin dhufne intala isirraa barbaanna. Mee intala duukaan naqa gaddi. Intala Eh. takkiti tanaan qaban kan. Ellattuu takkisii tana wayyaati fuutaan namummaa ellattuu furmaan Takkiti ta'e. tanaan qaba takkitti tunu hiibuu hin gabbadhina hiidhi. Gabbina sii kana dhaqee ilaalee tumaan adda baafadha. Gabbina sii kana intalti jaarsumaaf ta'e ellattuu furmaaf ta'e. Isaan kana qilleensaan dabbuu jira. Oo. Na wallaante tuni. Mee waan akkasii dhiisi ammayyi. Amma intala naqaa nuu godhi moo dhiirumaaf moo intala laale. Anaa quba. Waan namni. Sheekha isin duraanuu intala googire gumcaa kee qofa qaraateeti intala xiyya googire qaraatee eeguu jirtu walitti. Asuma kana shakkiitiin manguddoo gurguddoo naa dhuftu guyyaatti qabanneeti adda kaan 100,000 qopheessaa kottaa gabbaran. Maalaqni jikin qabdu mee abbaa waa harkaa qabnu talaalaqa umaatii miti. Intala nu kannaa maallaqa laalleetii dhufna. Intala isiniif kenna. Namni intala nu kanne umaatii miti. 100,000 qopheessaadha. Kottaa. Taate bakka. 100,000 ni qopheessina maallaqa baami laalanii dhufna maallaqa. Ballama nu qaba. Gurbaa kee garuu kadheen giddaatiin kan yoo kaganaa kan biyyee ibsanii kan Inni kannaa fi. saniin kan Kalma isii jaallattu. Dhugee balbaluu isa ishee haarabtaa bartan. Gara soddaa taatee mi? Gara soddaa taatee isaan tira gaafata. Manuma fi karaa inni dhufin. Gara soddaa si ta'e ni. Gara soddaa taatee fi ma sanii yaadaawin. Gara maboota ni yeeyu. Beellama. Baaticha deema. Nutis mari'annee jira. Guyyaa 5 booda walitti. Ayyee yoo rabbi. Ani yaammadheetiin Alii. Ayyee. Alii qaba. Alii na dhuftee akkasii wal taate. Taate bakka. Ayyee. Ayyee.